Takkaahuu dinqisiifattoota keenya. Hojii artiitirraa hin fagaanne, gonkumaas hin fagaanne. Dhiyeenyatti waggaa tokkoof hojiilee artiitirraa if booda jennus waa malee miti. Gara miidiyaadhaatti fi kaameeraa duratti bahuu keenyaan duratti waa baay'ee wantoota lafarratti hojjetamuu qaban hojjechaadhaa jirra. Yeroo baay'ee diraamaaleen nuti hojjennu koomedii yookaan bashannanaa irratti kan xiyyeeffate gabaabaa ta'e isin biraan gabaabaa kan ta'e isin biraan gahaa turuun keenya ni yaadatama. Amma booda immoo diraamaalee gaggabaabaa qofa osoo hin taane artiin Oromootii fi artistoonni Oromoo artii addunyaatii fi artistoota addunyaatii wajjin dorgomaa akka ta'aniif waldaa artistoota Oromoo hundeessinee isaan waliin ta'uudhaan artistoota keenyas gurmeessinee hojiilee garaagaraa hojjechaadhaati jirra. Hojiilee milkaa'aa isin biraan gahuudhaaf immoo haal duree hunda xumurreeti jirra. Kanaan booda diraamaalee gaggabaabaa, minnaagota garaagaraa, bashannana adda addaatii fi filmiilee afaan Oromoo sadarkaa isaa eeggatan akka biyyaatti osoo hin taane akka addunyaatti dorgomuu danda'an kan garaagaraa hojjennee isin biraan gahuudhaaf haal duree hunda xumurree qophii irratti argamna. Egaa isin ammoo hojiilee keenya kana daawwachuudhaaf, ittiin bashannanuudhaaf wanti isin irraa eegamu yoo jiraate peejii keenya takkaahuu fuula yuutuubii keenyaa Caayaa Tube subscribe, like, share godhuudhaan hordofuu qaba. Nutis hojiilee garaagaraa isin biraan gahuudhaaf Sol Studio fi waldaa artistoota Oromoo Caayaa Tube bakka takkaa ta'uudhaan hojiilee garaagaraa jalqabneeti jira. Diraamaalee gaggabaabaa fi bashannanaa kanaan addatti ammoo wantootan isin barbaadan keessumattuu aadaa fi seenaa iddoolee seenaa naannoon Oromiyaa qabdu mara keessaa imaluudhaan seenaaleen Oromoo akka hin banne, akka hin awwaalamneef jecha kana maraahu isin biraan gahuudhaaf qophii hunda jalqabneeti jira. Egaa yeroo baay'ee osoo aadaa qabnu, osoo seenaa qabnu, seenaaleen keenya habashootaan takkaahuu alagaadhaan hatamee saamamee akka seenaa nama biraatti seenaa wayyaamaa turre baay'eedhaatu jira. Kanaan booda immoo seenaan keenya, eenyummaan keenya osoo hin hatamne, osoo hin sharafamne, guutumatti akkuma dhaloota irraa dhalootatti dabraa dhufeetti dhaloota nutis dhaallee akka dhalootatti dabarsinuuf, takkaahuu akka dhaloota dhaalchifnuuf, seenaa fi aadaa keenya qulqulluu san iddoo inni ittiin argamu mara keessa imallee funaannee isin biraan gahuudhaaf wanti nu daangessu tokkolleen hin jiru. Kanammoo waadaadha. Waadaan waadaadha. Oromoon waadaan nyaatu. Kanammoo ni goona. Akkasumatti illee wantootan garaagaraa kanneen nuti hojjennu fedhii fi hawwii daawwattoota dinqisiifattoota keenyaa guutuudhaaf Sol Studio fi Caayaa Tube walii galuudhaan hojiilee garaagaraa keessaa hojiilee akka cidhaa, hojiilee beeksisota garaagaraa kanneen biyya keessaatii fi biyya alaa jiraniif hojjennee isin biraan gahuudhaaf haal duree hunda xumurreeti jira. Maaliif, beeksisonni wayita hojjetaman yuutuubii qofaan osoo hin taane immoo miidiyaalee gurguddaa biyyattii teenya keessatti argaman, keessattuu miidiyaa afaan Oromoo OMN fi OBS, akkasumatti illee miidiyaalee afaan Oromoo kanneen birootiin hojiilee kana isiniif beeksisuudhaa fi beeksisoota keessan achirratti isiniif argisiisuudhaaf haal duree hunda xumurreeti jira. Nu waliin hojjechuu barbaannaan toora feesbuukii keenyaatiin Caayaa Tube jechuudhaan peejii keenya nu qunnamuu dandeessan. Akkasumatti illee lakkoofsa bilbilaa keenya kan as jalatti argitan kanaan nu qunnamtanii nu waliin hojjechuu dandeessan. Isin ammas irra deebinee wanni isin gaafannu aartiin Oromoo akka guddatu, akka dagaagu, iddoolee yaaddamisan akka gahu barbaannaan gamtaadhaan socho'aa waan jirruuf gamtaadhaan nu deeggaruu barbaannaan Caayaa Tube subscribe, like, share godhaa, waldaa artistoota Oromoo qunnamaa, nu waliin hojjedhaa. Waliin taanee artii keenya kan daaddisaa jiru akka inni ariitiidhaan iddoo inni barbaadirra geessan akka ga'uuf waliin taanee irratti haa hojjennu isiniin jenna. Waan nu hordoftaniif galatoomaa, horaa bulaa.